raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Akkam oltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya raadiyoonii Dirree Shaggar irraa oduu yeroo kanaaf qabanne isin dhageechifna. Oduu waliin Gurmeechaa Gammachuuti. Godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsotti milishoonni naannoo Amaaraa manneen jiraattotaa gubaa jiraachuun dhagahame. Godina Harargee Lixaa aanaa Shanan Dhuggoo Coomatti waraanni humna addaa Oromiyaa dargaggoo Nuree Sultaan ajjeese. Shakkamtoota artistii Haacaaluu Hundeessaa ajjeesuun himataman 3 irratti manni murtii murtoo yakkaa dabarse. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa naannoo Tigraayitti tajaajilli uummataa adda cite mootummaan hatattamaan deebisuu akka qabu gaafate. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed Itoophiyaan qormaata hundaa darbuun daandii guddinaa qabattee imalaa jirti jedhe. Waraanni Tigraay magaalota Tigraay keessa jiran hundaa to'achuun naannoo Amaaraa akka yaaddesse himame kanneen jedhan mata dureewwanii amma oduu bal'inaan. Godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsoo gandoota akka Laantuu Walargii, Qorgoggoo, Liixxuu, Faajjii Ejersaa fi Jamjammeellatti waraanni mootummaa fi milishaan naannoo Amaaraa waliin ta'uudhaan jimaata darbe irraa eegalee manneen jiraattotaa gubuu fi qabeenya hawaasaa nagaa barbadeessaa jiraachuu jiraattonni raadiyoonii Dirree Shaggaritti himaniiru. Ani jiraataa godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsoo ganda Faajjii jirta. Gootii Faajjii irraa inni bilbilaa jira. Wanti kanaan dura torbeewwan darbasaa jiru kana keessattuu torbeewwan kallee sabdeen gata ta'aa jiru. Manneen jiraattota qotee bulaa hawaasa nagaa qabeenyi isaanii mana isaanii baay'ee gubachaa jira. Kanammoo gocha kanaa kan godhaa jiru waraana mootummaa fi milishaa naannoo Amaaraa gamarraa fe'amee hawaasa keenya baay'ee dararaa jirudha. Akka jiraatan yaada isaanii bakka siinuu kennaniin ganda Faajjii Ejersaa keessatti qofa manneen jireenyaa 15 gubachuu dubbatan. Manneen gubatan amma gara mana jireenyaa 15 kan ta'an gubataniiru. Sababni isaa sakatta'insa shaneeti kan jedhan namni kun jimaata darbarraa eegalee waraanni mootummaa milishaa naannoo Amaaraa waliin ta'uun mana qonnaan bultoota nagaa gubaa qabeenya barbadeessuusaa fi namoota dararuu akkuma itti fufanitti jiru jedhan. Sababni manni jireenyaa dhufanii gubaniif waraana bilisummaa Oromoo barbaannadha. Karaa maqaan isaanitti waaman shaneedha. Shaneedha jiru. Shaneetu as keessa jiru. Jiraata yaada isaanii nuu kennan kun mootummaa waraana naannoo biraa irraa fiduun qabeenya hawaasa nagaa Oromoo barbadeessuu fi lubbuu nama nagaa baasuudhaan qabsoo uummataa dhaabuun akka hin danda'amne eeranii mootummaan gocha gadhee kana irraa akka of qusatu dhaameera. Qaamni waraana naannolee hollaa irraa fidee ganda kanarratti qabeenya uummataa barbadeessu kun qabsoo uummata kana duubatti hin deebisu. Mootummaan isa akka kana beekee irraa of qusatu ni dhaama. Qabsoo uummataa wanti duubatti deebisu hin jiru. Lubbuu baasuudhaan qabeenya gubuudhaan daa'ima namaa ajjeesuudhaan oola deemaa lubbuu baasuudhaan qabsoon uummataa duubatti hin deebi'u. Nama falmata uummanni garuu mootummaan kun kaadhaa dubbata laftanimmaa isaa akka dhaabuu himata. Gandi kunis anis akkana jiraataa ganda sanitti kanuman hima. Godina Harargee Lixaa aanaa Shanan Dhuggoo Coomaa Araddaa Waltaasisitti waraanni humna addaa Oromiyaa dargaggoo Nuree Sultaan badii tokko malee ajjeesuu jiraattonni raadiyoonii Dirree Shaggaritti himaniiru. Jiraataan aanichaa tokko yaada raadiyoonii Dirree Shaggariif qoodaniin dargaggoo Nuree Sultaan dabalatee dargaggeessa biraa waxabajjii 22 bara 2013 erga ajjeesanii booda qawwee harka kaa'anii uffata waraana bilisummaa Oromoo itti uwwisanii suuraa kaasuun shanee ajjeesne jechuun isaanii himaniiru. Guyyaa yaadannoo wareegama artistii Haacaaluu Hundeessarraa eegalee ilmaan keessantuu bosona jiraa fi ijoolleen keessan shanee waliin quba wal qabu jechuun waraanni mootummaa jiraattota dararaa guddaa irraan gahaa jira jedhan. Godina Harargee Lixaa aanaa Shanan Dhuggoo Coomaa Araddaa Waltaasis keessatti
Waxabajjii 22 bara 2013 guyyaa yaadannoo Haacaaluu Hundeessaa ganama barii ganama salaasaa yookaan ganama kibxataa waraanni humna addaa Oromiyaa shanedha jechuun dargaggoo qeerroo Nuuree Sultaan Abdullee jedhamu bakka inni rafaa jirutti ajjeesanii erga ajjeesan booda uffata waraana bilisummaa Oromootii fi qawwee harka isaanii shanedha ajjeefne waboo tokko ajjeefne jechuudhaan suuraa kaasanii deemanii ammas isa gartee namoonni beeku hin jiru isa hin beekamne tokko bakka biraatti qabanii fidanii achi waliin ajjeesanii waboo ajjeefne jechuudhaan gochoota suukanneessaa kana uummata nagaa irratti hojjetaa jira. Dargaggoon Nuuree Sultaan Abdullee jedhamu kun wanta kan qabu miskiina nagaa haati akaafatee jira. Dargaggoon kun akaafatee maatii isaa gargaaree maatii isaa bira dhaabbachuu malee wanti inni godhu takka illee hin jirtu. Warri bilisummaa aanaa shanan duggoo kun shanedha jechuudhaan boota inni jirutti ajjeesanii dhaqanii ammas nama biraa bakka biraatti itti fidanii waliin ajjeesanii shanedha waliin gaara ajjeefne jechuudhaan uffata waraana bilisummaa Oromoo itti kaanii qawwee harka kaanii suuraa kaasanii shanee ajjeefne gaara ajjeefne jechuun gochoota akkanaa kana raawwataa jiran. Erga guyyaa saniitiin hanga irratti uummata keenya gidirsa hamaa keessan jiranii. Mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti dhaddachi labsii farra shororkeessummaa fi yakkoota dhimmoota heera lammaffaa namoota artisti Haacaaluu Hundeessaa ajjeesuun himataman 5 keessaa 3 yakkamtoota taasiseera. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha kaleessa waxabajjii 28 bara 2013 oolan galmee shakkamtoota Haacaaluu ajjeesuun himataman ilaaluun Xilaahuu Yaamii, Kabbadaa Gammachuu fi Abdii Alamaayyootti murtii yakkaa yoo dabarsu galmeen Laabroot Kamaal ammoo osoo hin ilaalamin irra darbamee jira. Dhaddacha waxabajjii 28 bara 2013 oole kanaan faccinni himatamtoonni dhiyeessan kan wal faallessan waan ta'eef murtoon kun akka dabarfame miidiyaaleen biyya keessaa hedduun gabaasaniiru. Sagantaa yaadannoo wareegama waggaa tokkoffaa artisti Haacaaluu Hundeessaa fi eebba albamii Maalii Mallisaa irratti haati manaa isaa aadde Faantuu Damissoo Haacaaluus ta'ee haqasaa akka dhabde dubbachuun bilisa ba'uu Laabroot Kamaal irratti mufii qabaachaa turte ibsuun ishee yaadannoo guyyoota muraasati. Koomishiniin mirga namoomaa ibsa sanbata waxabajjii 26 bara 2013 baaseen akka ibsetti mootummaa federaalaa naannoo Tigraayitti labsii dhukaasa dhaabuu labsuu hordofee sararoonni qunnamtii waan adda citaniif haalli naannicha keessa jiru isa yaaddessuu ibseera. Akkasumas mootummaan tarkaanfiiwwan nageenya jiraattotaa eegsisuuf gargaaran hatattamaan fudhachuu akka qabu gaafateera. Itti dabaluunis mootummaa federaalaa tajaajilaawwan bu'uuraa adda citan deebisuun haala nageenya qabatamaa fi dhiyeessii deeggarsa namoomaa irratti odeeffannoo gahaa akka kennu ibseera. Yeroo ammaa naannoo Tigraay bakkeewwan hedduu keessatti tajaajilaawwan ibsaa, bilbilaa fi bishaanii adda cituun jireenya jiraattotaa naannichaa irratti dhiibbaa olaanaa fidaa jiru jedheera. Kana malees tajaajilli baankii adda cituu fi rakkoon dhiyeessii qorichaa fi tajaajila fayyaa mudachuun rakkinicha caalmatti hammeesseera jechuun koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa gabaaseera. Waltajjii manni maree Itoophiyaa waxabajjii 28 bara 2013 taa'e irratti Abiy Ahmed gaaffii miseensota mana marichaa irraa ka'aniif yoo deebisan Itoophiyaan qormaata hundaa darbuun daandii guddinaa qabattee imalaa jirti jechuun deebise. Akkasumas galiin nama dhuunfaa tokko waggaatti doolaara 1,000 ol ta'uu dubbate. Jijjiiramni diinagdee Itoophiyaa guddina olaanaa galmeessisaa jira jedhe. Oomishni Itoophiyaan gara alaatti ergitu parsantii 18 guddachuu fi investimentiin biyyoonni alaa Itoophiyaa keessatti hojjetan dhibbantaa 20 guddachuu isaa himeera. Haa ta'u malee weerarri vaayirasii koronaa fi homanaa waannisaa diinagdee biyyaa qormaata guddaarra buuseera kan jedhe Abiy Ahmed balaa uumamaa fi namtolcheen lubbuu fi qabeenyi lammiilee hedduu gaaga'amuu eereera. Ogeessi diinagdee dhimma kanarratti yaadanuuf qoodan tokko akka jedhanitti biyya beelli fi qaala'insi jireenyaa lammiilee hedduu yaaddoo keessa galchee jirutti, biyya hojii dhabdummaan humnaa ol ta'ee jirutti, akkasumas biyya nagaaf tasgabbiin tokkollee hin jirretti Abiyyi ija hidhatee diinagdeen biyyattii guddachuu fi waggaatti giddugaleessan namni dhuunfaa tokko doolaara 1,000 ol argachuu danda'a jechuun ummata biyyattii sobuu caalaa biyyattii badii biraatiif kaadhimuudha jedhan. TDF humna ittisa Tigraay jechuun kan of yaamu TPLF magaalota naannoo Tigraay hunda deebitee qabachuun wal qabatee naannoon Amaaraa yaaddoo keessa seenuun dhagahame. Paartiin Abin wiixata waxabajjii 28 bara 2013 magaalaa Finfinnee hoteela Raadisaanitti ibsa miidiyaaleedhaaf kenneen haalli nageenyaa biyyattiin keessa jirtu yeroo irraa gara yerootti rakkisaa ta'aa dhufu baay'isee yaaddessaadha jedha. Sirni bulchiinsa bilxiginnaa nagaa tasgabbii bu'aa fi kabaja eegsisuu akka hin dandeenye ibsuun mootummaan hanqinoota baay'ee qaba jechuunis qeeqeera.
kaaseera. Wayituma kanattis uummanni Amaaraa rakkoo sadarkaa yaaddessaa hamaa ta'e keessa akka jiru eeree of eeggannoo fi qophiiwwan barbaachisu akka godhaniif waamicha godheera jechuun Itoophiyaa Insider gabaaseera. Humni mootummaa aangoo irra jiru waraana TPLF dura dhaabbachuu dadhabuu isaatiin mootummaa irraa abdii kan kutate Abin aggaamii waraanaa gama TPLF'n itti dhaadatamaa jiru yaaddoo waan itti naqeef uummanni Amaaraa lolaaf akka of qopheessu dhaamsa paartii Abin kana irraa hubachuun danda'ameera. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduun ammaaf qabanne kanuma sagantaa keenyaaf waliin turtii gaarii. Kasi kumara ke, sirratti bare. Kasi kumara ke, kasi. Nagata metira, basabuyo. Nagata metira, sonu bagamu. Kanji jametira, sabai sabjere. Dugan sabakenya imulata ifatira. Kana kakafalo milala chuda betira. Isin maal jettu? Qophiin yookiin sagantaan isin maal jettu kun dhimmoota garaagaraa uummata keenya yaaddessanii fi quuqan akkasumas kanneen bitaatti galanii fi toomina barbaadan irratti dhaggeeffattoonni waan ofii beekan, waan isaaniif dhugaa ta'e, waan irratti komii qabanii fi waan ifatti baasuu fedhan irratti yaada isaanii kan keessatti calaqqisiisanidha. Isin maal jettu? Kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoonii Dirree Shaggar akkam jirtu? Sagantaa isin maal jettu har'aatiin dhimmoota wal waraansa mootummaa Abiy Ahmedii fi TPLF gidduu jiru irratti xiyyeeffannee ija hayyootaatiin akkamitti akka ilaalamuu fi Oromoon maal irraa hubachuu akka qaburratti xiinxalaa fi yaada hayyoota muraasaa isin biraan gahuuf deemna. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu hordofaan affeerraa keenya. Mootummaan Abiy Ahmedii fi humni bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF ji'oota 8 darbaniif wal waraanaa turaniiru. Lubbuun namoota kumaatamaan lakkaa'amanii lola kanaan galaafatamee jira. Namoonni miiliyoonotaan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiru. Qabeenya uummataa fi mootummaa lola kanaan mancaafamaniin alatti maallaqni biiliyoonotaan tilmaamamu lola kana irratti akka qisaasame mootummaan ibsaa ture. Qaamoleen lamaan kunneen dhimma dhukaasa dhaabuu irratti yaadota wal faallessan dhiyeessu. Mootummaan Abiy Ahmed yeroon kun waqtii qonnaati. Uummanni oomisha qonnaa irratti qooda akka fudhatuuf waraana keenya naannoo Tigraay keessaa baafnee jedha. Humni adda bilisa baasaa uummata Tigraay ammoo waraanni mootummaa dirree lolaa irratti waan injifatameef baqatee bahe malee jaalatee miti jedha. Dhimma kanaan hayyuun tokko akkas jedhu. Lola achi keessatti ta'e kana keessatti mootummaa waraana gaggeessee naannoo ji'a 7 wal waraanni gaggeeffamee sababa waraana sanaatiin immoo balaa baay'een lubbuu namaarras diinagdee irras gaagaamni guddaan akka naannoo sanaattis akka biyyaattis ga'eera. Kanaaf gaagaama ga'e sana tokkoffaa jalqabumayyuu waraanni labsamuu hin qabu. Carraa gara waraanaa dura yaalamuu qaban guutummaa guutuutti yaallee duguugnee otoo itti fayyadamii mootummaan gara waraanaatti seenee hariitiidhaan miidhan barbaachifnee warra duuba dhaabbatee dhaayi rukuti cabsi falate jedhu kana oduu lafarra hin jirre qabatee waraanatti seenee sun immoo gatiin barbaachifne biyya kanas naannoo sanas uummata bal'aa kaffalchiiseera. Kanaaf tokko waraanichi qabasaa dogoggoraan itti seenamee edda itti seenamee gaagaama ga'e sana keessatti garuu amma immoo ji'a 7 lolamee lubbuu baay'een galaafatamee qabeenyi baay'een barbadaa'ee dinagdee baay'ee naannoo sana keessatti ta'ee giddu galeessa kanattis akkuma biyyaatti balaa baay'een ga'e mootummaan dantaa uummataatiif jecha gaagaama uummataa balaa achirratti ga'u hambisuudhaaf jecha waraana baafneerra jedhee dubbachaa jira karaa mootummaa federaalaa. Haa ta'u karaa humna TPLF immoo wanti dubbatamaa jiru rukunnee lafee dugdaa isaanii cabsineet hedduun lakkaa'aman ajjeefnee madeessinee boojineet of bilisoomsine of keessaa baafne kan jedhamu yaada kanatu kennamaa jira. Mootummaan wanta ofiisaatiif lola addunyaan itti bahee dhaabi jedhee kadhatee ture, addunyaan sinaraarsina jedhee kadhatee ture, har'a sababa tokko malee waan sa'aatii tokko hin guunne keessatti daqiiqaa muraasa keessatti gaaffiin gaafatameera. Kanaaf jecha waraana dhaabeera. Uummanni Tigraay bahee haa qotatu jechuun sun gaaffii nama amansiisu miti, fakkeessaadha. Sana bira darbee karaa TPLF wanta argaa jirru maalidha? Waraana kuma hedduudhaan qaban waraana biyya kanaa qabanii argisiisuu suura qofa otoo hin ta'in viidiyoo
viidiyoo waraabanii onlaayinii dabarsanii televezyiinii adda addaatiin waan argaa jirru namoonni sun akka waraana sana mo'achuu dadhabanii waraana sana fuuldura dhaabbachuu dadhabanii rukutamanii akka harka kennatan akka qabaman akka mo'aman bal'inaan dubbachaa jiru. Mallattoo mootummaarraa arginus namoonni hedduun du'aniiru. Keessumatti qondaalonni waraanaa baay'een harka hin kennannu uummata irratti nukaaf nudhanii of ajjeesaniiru wanti jedhu sun hunda isaa olaallee baalaansii guddaan nuti asirraa kaanee tilmaamuu dandeenyu mootummaan rukutameeti mo'ameeti kan bahe malee wanta uummata sanaa hoogee uummata sanatu haa qotatanii akka hin duune balaan akka hin geenye jedhee yaada otoo ta'e duruma waraanatti hin galu. Walwaraansa kana keessatti ajjechaa lammiilee nagaa barbadaa'uu qabeenya uummataa fi mootummaa irratti raawwatameef eenyutu itti gaafatamummaa fudhachuu qaba jechuun gaaffii dhiyaateef immoo akkas jedhan. Waraana bal'aa nama kuma hedduu meeshaa gurguddaa hirmaachisee adeemsifame kana keessatti gaaga'amni lubbuu hedduun ga'eera, gaaga'amni diinagdee hedduun ga'eera, qabeenyi dhaabbataa hedduun barbadaa'eera. Qabeenya kana garuu eenyutu barbadeessisa jedhuuf amma namni tokko bahee akkanatti baluutu itti gaafatamaa jedhamee fudhachuu taala tokko kuni qorannoo guddaa barbaada, qorannoo gadi fageenyaan barbaada, lubbuun namoota achitti du'an meeqa kan jedhu, namni nagaa meeqatu du'e, waraanni meeqatu du'e, qabeenya uummataa meeqatu barbadaa'e, qabeenyi mootummaa meeqatu barbadaa'e kan jedhu kuni qorannoo guddaa qaamni bilisa ta'e, dirree bilisaa argatee, qaamni bilisa ta'e qoratee tokko bal'ina rakkoo achitti ga'ee gaaga'ama naannoo sanatti ga'ee amma inni bal'atu adda ba'uu qaba. Qorannoo sana faana immoo bal'ina rakkina sana faana wal qabate eenyu maddi rakkina sana eenyutu buuse kan jedhu akkasumatti yaada kennuudhaan abalu jechuu caalaa humni guddaan qaamni bilisa ta'e walitti dhufee qorannoo bilisa ta'e adeemsisee balaa ga'e sana amma inni ga'u eenyu balaa sana akka geessisetti gaafatamummaa fudhachuu akka qabu. Midhaba saba kanaa isa bara dhibba kaleessa nutti himtee nu gochifnee gurbaa har'a maaltu galee maaf afaan qabattu mootummaa sabaatiin kumaara taphattu silaa gootan beektu maal goota barbaadda basaasnee fixattee michoomuu barbaadda. Raayyaan ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa fi dantaa uummataa eeguu osoo qabu dantaa murna aangoo harkaa qabu tiksuuf yeroo lammiilee isaanii gara jabummaadhaan ajjeesanii fi qabeenya lammiilee isaanii barbadeessantuu gabaafamaa ture. Waraana akkasii kanaan waraana daangaa biyyaa eeguu fi mirga uummata isaa kabachiisuuf dhaabbate jechuun ni danda'ama gaaffii jedhuuf akkas jedhan. Institushiniin raayyaa ittisa biyyaa kan uummata biyya sanaati. Ga'insaa ifaan ifatti beekamaadha. Waan hojjechuu qabu daangaa biyyaa eeguu, nageenya biyyattii eeguu, ormarraa biyyoota alaarraa eeguudha. Amma garuu kan ta'aa jiru lola walii waliiniiti. Tigraay naannoo tokkodha biyya kana keessatti, biyya Itoophiyaa kana keessatti, federaala Itoophiyaa kana keessatti naannoo tokkodha. Jalqaba isaayyuu raayyaan ittisa biyyaa naannolee gidduu seenee akka sanatti lammiilee irratti gocha sana raawwachuun irra hin turre. Kanaaf raayyaan kun akka ragaaleen garaagaraa miidiyaan idil addunyaa garaagaraa kan akka Aljaziiraa, CNN, BBC agarsiisaa jiranitti nageenya uummata sanaa eeguu bira darbee gocha hin taane gocha raayyaa ittisa biyyaa irraa hin eegamne akka raawwachaa turedha. Qabeenya biyyaa saamutu ture, saamsisutu ture, saamuu qofa otoo hin taane saamsisutu ture. Kan akka loltoonni Eertiraa akka saamaa turanidha. Kun gaafa raawwatu immoo raayyaan kunis iddum sana ture. San bira darbee namoota jimlaadhaan ajjeesuu beeta kiristaaniitti bakka garaagaraatti ajjeesuutu mul'ataa ture. Ajjeesanii lagatti gatuutu mul'ataa ture. Kanaaf egaa raayyaan silaa uummata dhaabbateef sana deebi'ee gocha akka kanarratti raawwatu kuni raayyaa ittisa biyyaati kan biyya tokkooti jennee ilaaluun nutti ulfaata. Amma Tigraay biyya kanaaf qaama tokko taatetti naannoo tokko taatetti raayyaa kanas immoo waliin biyyi kun waliin ijaarratetti raayyaan kun kan ittisa biyyaa walii galaatiidhaanii fudhachuun in ulfaata. Jaallattii kan bilisummaa baate daldalaa siyaasaaf galii dhuunfaa taate dhugaa sababa laa buute osoo lafan kaayin araara jettee jaarsa lakkaayin.
Wal waraansa qaamota lamaan gidduutti raawwateen kisaaraa fi bu'aa argame yoo ibsan immoo hangama kootiin bu'aas qabaa kasaaraas qaba jedheen ilaala. Waraanni achi gidduutti raawwate suni gama kasaaraa sarraa yoon ka'e lubbuu namaa hedduutu darbee waraanni gaafa ka'u waan baay'ee barbaada. Loojistikii qabeenya barbaada. Koomitimentii lubbuu namaa wareeguu barbaada. Gama kana hundaanuu lubbuu namaa hedduutu iddoo sanatti darbee qabeenya hedduutu darbee ammasuma dhiyoo kana muummeen ministeera biyya kanaa yoo akka ibsetti maallaqa qofaadhaan qarshii Itoophiyaa biliyoona 100 saba lola kanaatiif yeroo gabaabaa keessatti akka baay'eedha. Kun kiraayisisii kisaaraa guddaadha. Biyyoota akka keenyaa biyyoota ganaa guddinarra jirtuuf qabeenya amma kanaa lolaan barbaachifneef lola waliiniitiif amma kana baasuun kisaaraa guddaadha. Lubbuu namaa hedduutu ba'ee qabeenya hedduutu badee maallaqaan qofa otoo hin taane qabeenya hedduuti gara xayyaara meeqaatu kufee jira achitti barbadaa'ee jira kan gargaarsaan argame hunda achitti barbadaa'ee jira. Kuni kasaaraa guddaadha. Gama bu'aasaatiin itti yoon dhufu Tigraay humnoota biyya kana keessatti humna federaalistii mootummaa federaalaa sabaaf sablammiin walqixa jedhanii amanan gaafa aangoorra jiran hojiitti yoo eekuu baatan malee edda dogoggora isaanii baranii edda warra sirna federaalizimii dhugaa bu'uuressuu qabne jedhanii qabsaa'aniin injifatamanii deebi'anii isaanis yaada isaanii jijjiiranii biyya kana keessatti federaalizimiin dhugaan akka dhufu qabuu fi isa kanaaf akka hojjetan akka of sirreessaa jiran himaa turanii mootummaan amma biyya kana bulchaa jiru kun immoo lakkii federaalizimiin akka kanatti miti federaalizimiin afaan irratti hundaa'e eenyummaa irratti hundaa'e ittuu biyya kana jeeqaa keessumaa amma yeroo tokko kan ministeera biyya kanaa uummata Oromoo fakkeenya fudhatanii kaasanii sabboonummaan Oromoo akka gandatti deebise lookaalitii akka developii godhedhaan isaan kaasanii so Oromoon immoo lakkii sabboonummaan Oromoo inumaayyuu biyya kanaaf jijjiirama fidee biyya kana addunyaatti iyyuu beeksisuu danda'a internationalize imeejii kennuufii danda'a malee akkasana miti waan wal faalleessutu jira ture so naannoon Tigraayis naannoo federaal isteetii keessaa tokkodha ilaalcha federaalizimii warra fuulduratti tarkaanfachiisu jedhamanii eeggamanidha amma yerootti humnoonni sila unitary force ta'an federalist force kana suppress gochuudhaaf deemanitti naannoo Tigraay resistance force amma kana dhaabbatee resistii godhee unitary force sana jala dhaabbatee ittisuu danda'uunsa ofirraa qolachuu danda'uunsa success tokkodha jedhee ilaalaa. Isa dhaqxe jaaloo gaara tolbaate nama beeknu miti nama biraa taate. Waraanni TPLF carraa amma argatan kanatti fayyadamuun walabummaa isaanii gara labsachuutti yookiin gara hiree ofii murteeffachuutti haala adeemsisuu danda'u irrattii fi adeemsa isaanii kanarratti wanti Oromoon qooddatu yoo jiraateef gaafatamanii turan. TPLF falmaa guddaa godhaniinis lola qeesaanitti itti baname ofirraa deebisanii amma naannoo isaanii alatti loluudhaaf qophaa'aa jiru. Kanarraa ka'amee amma gaafa laallu dura sirni amma jiru kun jijjiiramee tasgabbaa'eetu leegaalii karaa seera qabeessa keeyyata 39 irra taa'e sanaan foxxoquu gaafatti immoo biyya kana diigdi kan jedhu kuni kiliirilii beekamuu qaba. Yoo karaa sanaan kan dhufu ta'e Oromoonis duruma isaayyuu federaalist force keessaa tokkodha. Biyyoonni regional statein kamuu waan isaan waliin hin taaneef yoo jiraate regional state ta'anitti fufuun kan isaan rakkisu ta'ee yoo argame independensii or bilisummaa ofii hiree ofii murteeffannaatti deemuu danda'a kan jedhu konstitushinii biyya kanarra jira. Leegaal kana eeganii dhufuudha fi dura sirna amma jiru kun eeyyamaaf moo eeyyamuuf kan jedhu sanatu laallama sanaaf immoo sirna federaalizimii inni dhugaan yoo ijaarame malee gocha sanatti deemuu danda'amu deemuu danda'anii kan jedhu sun gaaffiidhaanaaf gaba biraatiin diiguu dandeessii kan jedhu kun amma haala amma laalaa jirru kanaan waraana hedduu boojiteetti humna guddaa akka qabdutu mul'ata gaba biraatiin immoo raayyaan ittisa biyyaa kana laalaa jiru hamilee maaliitiin appitaayitii waraanaa qabaatee ofirraa ittisamoo biyya kana gadhiisee baqatamoo kan jedhu sunis gaaffiidha haala amma kanaatiin yoo kan gara otoo sirni ijaaramiin otoo karaa seera qabeessaan deemin raayyaadhuma Tigraay dhaqee lole kana ofirraa deebistee raayyaa biyyaa kana bittimsitee biyyi kun kan bittimu yoo ta'e sun naannoo Tigraayis naannoo kaanis waan fayyadu natti hin fakkaatu. Afaan qofaan farsuun ibtaatu waraara faashinni siyaasa barana Oromaara aboo kaaskumaara kaasi kumaara keenya jumlatti bari kaasi kumaara keenya. Viidiyoo fi suuraaleen booji'amtoota raayyaa ittisa Itoophiyaa wayita akka horiitti oofamanii fi balfa magaalaa keessaa qulqulleessan miidiyaa hawaasummaa irratti mul'achaa turan. Raayyaa ittisa biyyaafis ta'ee mootummaa aangoo harkaa qabuuf gochaan kun ergaa maalii qaba jettanii yaaddu gaaffii jedhuuf yoo deebisan waraana booji'amee achi keessatti bifa tuffiitiin bifa gadaantummaatiin
bifa biyya bulchuu hin dandeessan jedhuun bifa biyya kanaaf immoo ijaaramanii kaayyoo fi akeeka waraanni kun ittiin deemu kan hin qabne ta'uu isaatiin waraanni kun dhugaadhumaan kan booji'amee achi keessatti waan kan irratti raawwatedha kan dhugaadhaan nutti mul'isu. Kanaafuu akeeka mootummaa kanaa dhibbaan dhibbatti kan inni jedhu soba ta'uusaa mootummaaleen biyya kanaa uummanni biyya kanaa itti amananii sobaa fi ijaarama sirrii irratti akka gadi dhaabbatee hin jirre mul'ata sirrii akka hin qabnedha waraanni kun kan mul'isu. Mootummaan kunis immoo uummata sobuusaatii. Kanaaf haamilee ittiin waraanni kun illee deebi'ee mootummaa kana jalatti ijaaramee biyya kana bulchuu, biyya kana tiksuu, biyya kanatti of kennee tiksuu dhabamsiisuu danda'a jedhee tan amanaa. Cabbiin tilee jechuun tilee dhimmoo cabbii namarraa fokkisaa dhiisaa dhugaa rabbii. Itti dabaluunis qabsoon Oromoo galma barbaadamu osoo hin gahin waraanni TPLF yeroo lammaffaaf waraana sirna mootummaa irratti injifannoo argatee jira. Injifannoo gama qabsoo Oromoo ilaalchisee waan jedhan qabu. Asirraa fakkeenya nuti fudhannu TPLF jechuun maqaa dhumtisaayyuu yeroo biyya kana hoogganaa turan waggaa 27 guutuu yeroo hoogganaa turan Tigray Population Liberation Front isa jedhu kana maqaa kanallee otoo hin jijjiirratiin hanga guyyaa har'aa biyya kana sobanii ittiin bulchaa turanii jechuudha. TPLF maqaan jettu kuni maqaa qabsoo isaanii bosonaa jalqabaa ture. Kaayyoon isaanii akeekni isaanii hundeeffamni TPLF inni jalqabaayyuu Tigray Population Liberation Front kana ture jechuudha. Kanaaf ammallee akeeka sanatti deebi'an. Akeeka kanatti deebi'uu kan isaan danda'an qabsaa'ota otoo hin hafiin, uummanni marti otoo hin hafiin, qeesiin otoo hin hafiin, sheekiin otoo hin hafiin biyya sana keessatti kaayyoo fi akeeka tokko warra itti amananii deeman waan ta'aniif deebi'anii biyya isaanii sana qabatanii jira. Sanaa fi yeroodhuma sanayyuu TPLF gaafa Itoophiyaa kana bulchitu gaafa ganiinsi bara 1983 bara 1991 lakkoofsa Awurooppaa kan dhufe akka TPLF kanatti uummanni isaa hundi waan jala yaa'uudhaaf gara sanatti milkaa'ee jechuudha. Yeroo sanayyuu otoo Oromoon walii galee abaawoo jalatti uummannis jaarmiyaan koos kanadha jedhee uummanni TPLF gaafa yaada jijjiirrattu sanayyuu didee yeroo sanayyuu gara furmaataatti deemee ta'e Oromoon hanga har'aayyuu bittinnaa'ee hin turu jechuudha. Daangaa cabsee ilmaan keenya nyaatee fixuu nu jalatti ciniinnachaa jiru kunoo hangarraatti afaan qofaan faarsuun hin taatu waraara faashinni siyaasa barana Oromaara aboo kaastumaara. Hayyuu biraa tokko TPLF yeroo lammaffaaf carraa biyya Itoophiyaa bulchuu argachuu yoo dandeesse Oromoon maal gochuu qaba jettanii yaadduu jechuun gaafannee akkas nuun jedhan. Ani akka Oromoo tokkotti carraa kana deebitee ni argatti jedhee hin amanu. Maaliifi carraa kana yoo Oromoon dabarsee kenneefi irraan kan hafe carraa kamiinuu yaalii kamiyyuu yoo goote TPLF dhuftee Oromoo akka kanaan duraatti bituu hin dandeessu. Oromoon sadarkaan qabsoodhaanis sadarkaan bilchinaanis sadarkaan inni har'aa hooggansoota hedduu qabuu fi jaarmiyaalee qabuutiin iddoo kaleessaa hin jiru waan ta'eef carraan sun diinota akka TPLFifis haa ta'u warra kaaniif iyyuu cufaa ta'ee rakkisaa jira jechuudha. Aangoo siyaasaa qabachuuf jarmiyaa siyaasaa caasaa fi sagantaa qabu jalatti ijaaramanii socho'uun barbaachisaadha. Oromoo fi jarmiyaalee siyaasaa Oromoo ilaalchisee uummata Oromootiif maaltu mala gaaffii jedhuuf deebiin kennan. Oromoon jaarmiyaa qaba. Jaarmiyaan Oromoon qabu jaarmiyaa gurguddaa lama ABO fi KFO qaba. Kana dabalatatti humna biyya kana dhaabbateetis humna Oromiyaadhaaf abdii ta'e humni waraanni bilisummaa Oromoo siin jira. Sun akkuma jirutti ta'ee humna ribee lolaa ta'us borummoo biyya kana keessatti humna guddaa uummata kanaa wabii dhaabbatee biyya kanaaf waardiyaa ta'ee jiraachisuu danda'us jedhee Oromoon abdachuus qaba. Lolli tapha sanyaa bishee garba marikaa maroo kenna maroo marii saba. Dhumarrattis dhimma tokkummaa dhaabbilee siyaasaa fi carraa uummanni Oromoo qabu irratti yaada isaanii akka nuuf qoodan gaafannee ture. Kunillee uummanni keenya sadarkaan hubannoo isaa sadarkuma adda addaatti waan jiruu fi shakkii tokko tokko yookaan immoo sodaa tokko tokko qabaachuu danda'a. Sodaan kun karaa lama hiikkatuu danda'a. Jaarmiyaaleen keenya lamaanii akka mataa qabsootti akka hoogganoota qabsootti isaan lama walitti dhufanii wanti hiikan jira. Kunillee waan uummata keenya yaaddeessu ta'uu hin qabu. Jalqabumarraa kaasanii hoogganoonni jaarmiyaa kana lamaanii quba wal qabaataa akka turan yaada wal jijjiiraa akka turan baay'ee illee akka waliin tarkaanfataa turanii icciitii isaanii waggoota 20 waliif ture uummanni keenya quba qabaachuu qaba. Lammaffaa immoo karaan inni ittiin hiikkachuu danda'u sadarkaa jaarmiyaa keessatti miseensota jiran hoogganoota giddugaleessarraa hanga gadiitti jiranidha. Isaan kunillee tokkummaa keenya eeggannee sagantaan siyaasa ABO kan sagantaan siyaasa KFO kan dhimma ABOtiif deemu akkuma dhimma ABO qabatee deemu kan KFO qabatee deemu akka qabatee deemutti. Bosonni manaaree kaayyoof jecha malee rabbitti isaan tiksee milkiin isaa
Egaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa isin maal jettuu har'a isiniif dhiyeessinirraa hubannoo akka qooddattan abdanna. Qophicha kan qopheesse Abdii Waaqayyooti. Kan isin biraan ga'e immoo ani Gurmeechaa Gammachuuti. Torban dhufu dhimma mari'achiisaa biraatiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Oromoodhaaf duule Oromoodhaaf du'e sanyii Adam Diloo Oromoodhaaf duule isa Baale isa Arsii isa Gujii kaasi kaasi kumaara kee sirratti bare kaasi kaasi kumaara kee matarraa kaasi kaasi kumaara kee sirratti bare kaasi kaasi kumaara kee matarraa kaasi kaasi kumaara kee sirratti bare kaasi kaasi kumaara kee lammiin barate. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduu dabalatee sagantaa keenya har'aatiin akka bohaartanii fi hubannoo sakkarraa qooddattan ni abdanna. Sagantaa isin maal jettuu torbaan dhufu sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif dhiyeessinu irratti akka dhiyaattaniif asuma isin affeeraa. Tamsaasa raadiyoonii Dirree Shaggar boruu galgala sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif darbuun walitti deebina. Turtii gaarii qabaadhaa. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.